मुबारक ईद मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الشمار كفوني دي رجلتو أمتك أشتي ولد الشاني قمتشودا ما شاء الله تبارك الله. مبروك ألف مبروك سنجيل أما كوشتيا فاميلين تيا فاميلين إبساماكي بقى قمتين أن نمانا نجالدو جولي أن جالدو كبجو والله يدو تكن جالدنا waanin jedhu wallaahi gammachuu tana bakkaan of ka'e wallaahi har'a ibsaan makee bira iida wajji gochu jiranii maasha Allah tabaarakalla. Gammachuu nama hundaa hawwii nama hundaa akkanatti har'a galma geette alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Way gammachuu nama wal jaalatu ogguu wal bira dhufe akkana gaa wallaahi rabbiin gammachuu isaanii ta'uumaan qabne haa godhuu fi warra ilmaan gaggaarii horuu ilmaan barakaa ilmaan ilmii ilmaan duniyaa ilmaan diiniidha. Rabbi isaan irraa haa baasuu. Isaanis warra wal jaalatan warra akkanumatti jaalalli isaanii hanga zalaalame hanga dulloomanii arrii fi jilbaan lafarra deemanii itti jaalaltii isaanii itti haafuuftu akka amma jiran kanattiin jedha. Wallaahi hedduu takkan gammadee bismillaahi rahmaani rahiim. Wallaahi madri maal akka ta'e hin beeku. Wallaahi ijoollee tana hedduun jaaladha. Amma kiifaa hedduun jaaladha wallaahi. An dhalaa sooshaal miidiyaa kana irraa keessa hanga isii nama jaaladhu hin qabu. Maali jettan takkaa makii afaan baalagee dubbattu takkaa isii safuu waan safuu dubbattu takkaa ganda isii ganda namaa tuttu isii ganda namaa arrabsitu hin argine. Isii nama arrabsitu takka argine. Isii amantii namaa tuttu takka argine. Wallaahi hanga garanaa koo isii duulee koo isii arrabsee kun isii xiqqeessee yani kun viidiyoo shooppii soba irra dalagee makiin viidiyoo akkana qabdi makiin akkana taate hanga diraamaa isiin yeroo dheertuu dalagaa turte yuutuubii irra jiruufa fuudhanii makiin waan akkanaa goote makiin akkana taate makiin akkas taate jedhanii asirra fidanii balaa buusanii waan hin jirre takka laaqanii viidiyoo nama biraa fuudhanii morma isiitii ol muranii isii itti suuqanii isiitu akkana ta'e jedhanii hanga kana guutuu irra hojjetan. Wallaahi waa takka nama takka waa takka hin jenne nama na odoo garii taate wallaahi qiyaamaan kun gabbuutu wallaahi nam takka waa takka hin jenne alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wanti ani isii jaaladhu wallaahi naamusa isiin qabdu kabajaa isiin ilma namaatiifis qabdu akkasuma oduu jala girin jettu oduu namaa nama jala girin jettu mataa ofiitii waan feete gooti waan feete dhiifti waan feete itti amantanii gooti waan feete dhiifti. Beektaa namni gaafa mataa ofii danda'e kaas nama ta'e jechuudha. Nama ta'e namni gaafa mataa ofii danda'e wallaahi nama ta'e jechuudha. Mataa ofitti amanee deemee jennaan namni ofitti amanee deemee jennaan namni nama ta'e. Gaafa amanummaa ofitti amantummaa qabaatte gaaf kaanii koo abbama fedhe takka fedhe si godhaa. Ni argitan mee shamarran asirratti ni argitanii warra tiiktookii kana jechuudha. Warra tiiktook kana irra jiru. Yoo kun waan dubbate kun xar amma warri feemesaa shamarran miidiyaa kana irra jirtu nama namaan arrabsine isiif haadha seenaa qofa nama arrabsine warri feemesaa jechuudha. Feemesaa asirra beekamu. Takkatti meesii as fidaamee namni tokko namni nama arrabsine hin jiru. Sababa godhatanii takka nama biraatiin dhuunfaatiin wal arrabsanii takka immoo ganda arrabsanii takka immoo waa'ee gosaatii numa namni nama arrabsine hin jiru. Isiin takka isii arrabsanii takka ganda fedhee waan fedhe isiin jedhanii watakka amantii feeten tuttu nama dhuunfaa feeten tuttu. Gosa namaa tuttu ganda namaa tuttu hanga hawuraatitti nama lakkooftu warra ishee arrabsuu fata jechuu taphachuu kofluu
Wallahi sanumaaf isii jaaladha hedduu takka afaan isiidha adaba naamusa hogguu haasoftus isii afaanii wanti baalageen hin buutu takka agarreen isii afaan baalagee dubbattu takkuma sooshaal miidiyaa kanarra amma waggaa meeqaa isii beeka jechuudha. Kana duras feesbuukii irra beekaan oduu tiiktookii kana eegalin jechuudha. Yeroo dheertuu fayyadamaa jechuudha tiiktookii miti ennu tiiktookii wagguma 2-3 akkana waggaa 3 deemana fakkaata tiiktookii fayyadamuu eegalee feesbuukii ani waggaa bakka waggaa 12 deema jechuudha hanga fayyadamuu eegale feesbuukii. Achi isii takka isii waan baddu hojjettu isiiti waan baddu dubbattu argeen beeku isii afaan baalagee dubbattu takka argeen beeku maasha Allah rabbiin ammallee haala kana irra haa tursiisu. Ni sirbitee taphatti malee wallahi ni sirbitee taphatti malee ilma namatti buutu ganda namaan tuttu gosa namaan tuttu wallahi hedduu takkaan jaaladha. Rabbiin waan ofii fedhe si yaa kennu inshaallah. Namni naamusa qabu namni kabajaa qabu nama hunda bira jaalatama. Nama hunda bira jaalatamaadha. Nama jibbus ni beekta takki namni yoo si jala deemu nama jala deemuu dhabdee an fakkeenyaaf ijoolleen ganda isaanii ijoollee muraasni waan arrabsanii akkamiin nu jala deemuu dhabdee akkamiin nu taqaxaramuu dhabdee akkamitti nutti waan hin jenne waan akkasii jedhanii arrabsan. Isiin maasha Allah abbaa fedhe horatti lakkooftu sammuu ishii tanaan deemte jechuudha. Sammuu ishii hurriyyaa qabdi jechuudha. Ofitti amantamummaa qabdi. Konfideksii isiidha anaaf naa ta'a wallahi hedduu isii jaaladhaani. Rabbi sisi haa jaalatu. Intala duniyaa qofaa miti rabbi intala diin isisi haa godhu. Akkasii an xiqqoo wanni irraa naan taane sirba qofa sirbas. Rabbi si rakutee nama imaanaa fi akhlaasa qabu rabbi si haa godhu wallahi hedduu takka jaaladhaani. Warri akka koo gammaddan warri akka kan koo gammachuun tun isinit dhagahante arra sabiskiraayibii fi laayikiidhaan agarsiiftan laayikii meeqan gootan wallahi dhuguma namni gammadan akka koo kanatti namni akka koo kana gammadanii bakka of geessitanii bakka of geessan dhabdan wallahi hedduu takka gammadee bakka of geessuun dhabi yaa salaam akka waasilaa ani jaarsa kiyyattiin dhufeeti takka akkasittiin gammadee wallahi hedduu takka gammadee sapiraayiz ta'ee jechuudha. Laakiin har'aa miti guyyaan ani itti eegu quba waliin ni qabna an gaafa guyyaa 5 harri guyyaan 31 guyyaa 5 irra dhufatti quba qaba ibsaan kaayiroo dhaqaa gaafa guyyaa 5ti WhatsApp isaanii qaba gaafa guyyaa 5titti dhufa quba qaba adaa isaanii ni sobeeyne gaafa guyyaa 5 dhaqanaan jedhe anaanu gaafadhe ture gaafa guyyaa 5 dhaqanaan jedhe ji'a kana jechuudha guyyaa boru tokko yaani guyyaa 5 tofa jechuudha asirra akka inni gaafa maal jedhetti maasha Allah jiddumaan kun qurxee adda balbala afoo dhaabbate yaa salaam baga gammaddanii congratulation isiniin jedha makuush ibsaachiin ilma biyyaa akkasi wallahi gammachuu addaatiin qaba wallahi isas akkuma obboleessa kootti jaaladha isis akkasii ijoolleen tun obboleeyyuu fakkaattu akkana meeja keessa laaltanii wal birattu wallahi akka waa abbaa takkaadha natti fakkaate akkana wal bira ogguudhaan yaa salaam wallahi dhugumatti wallahi hedduu takkaan gammadanii rabbiin isaanis jaalala isaanii gammachuu fi qabaatu kama namni hundi irraa gammade tana gammachuu fi qabaatu rabbi isaanii haa godhu wallahi masha Allah tabaarakallah rahmaan hedduu takkaan gammadanii wallahi alazim hedduu takka gammachuu akkana yaa rabbii kiyya wallahi gammachuu akkana gaafaan galee warra keenya qofa argeen gammade gaafa asii galeetiin jechuun warra keenyaan arge an dura iyyuu asirra warra keenya waan hin jiran fakkaata